Ishi qaaliiwwan koo nagaa ooltanii jirraanii galata waaqayyo fayyaa godhaa akkam isin jirtu nagaa keessanii uummata miskiinaa uummata bareedaa fuula yuutuuba kootii akkam nagaa jirtu miti ani nagaa kootii hamboo gara galgalaa lafa gaggargalaa jedhu mitiire kunoo magaalaan keenya galgala kana fakkaatti baay'een bareeddu dhugaa baay'ee namatti tola dura akkanan tolle beektu miti dura akkanan turreyyuu baay'ee nama dabbaraayyuu. Amma garuu akka ittiin bareedee baay'ee namatti tola magaalaa baay'ee nama hawwattudha. Daandii ishii kunoo baay'inaan uffanni nuyi hojjennu akkana fakkaata uffata kanatu jira. Baay'ee baay'inaan magaalaa kanatti kan hojjetamu uffata kanadha. Kanaaf akkaataa barbaadan iddoo barbaadanitti isiniif hojjenna. Isin biraan geenya magaalaan keenya immoo kana fakkaatti akkamitti ilaaltanii magaalaa Shiroo Meedaa jedhama. Oromoffaan immoo Mujjaa jedhama. Baay'ee namatti tola baay'ee das nama jedha. Kun immoo kan ta'e erga abbichuun keenya aangoo qabateedhaayi. Dura akkanan turre yeroo mootummoonni duratti bulchan abbichummatu waggaa 2 asitti kun akkasittiin naqnaabbaree akkasittiin magaalaa hawwattu ijatti nama toltuuf bakka maaliin jedhee ibsa baay'ee waan hin jedhee ibsuun qabu dhugaa. Baay'ee nama hawwatti baay'ee bakka baay'ee namatti tola. Daandii saayikilii kophaatti jira saayikilii qabatanii